Isaanitti muka cabse deemaa, nama takkicha sodaadhuwan andi ሰው አልፈራም። Nama takkicha ilaala, ani amma na qabsiisuu danda'an. Na qabsiisanii qile naa seensisan, abbaan feete na qabsiistee qile na seensisuu dandeessi. Garuu ani Oromoo koo isinitti hin fakkeessu. Oromoo koo isinitti fakkeessee leenca isinirraan gurradhaan. ምክንያቱም dalagattanii fiddan. Qaatan silaa sadaqaa isin kadhadhaan. Takkaa sadaqaa isin kadhadhe isin kadhanne. ምክንያቱም namni na jaallate naaf kenna. Namni na jibbe hin dhiisaa jechuudha. Ani nama intala sadaqaa miti. Haati kiyya akkan sadaqaa saddaqadhee jiraadhu na guddifanne. Okay? Ani akkan dalagadhee jiraadhu wanni na jetti. Yoo rakkadhe obboleeyyan gaariin asirraa qaba. Yoo rakkadhe jechuudha kan itti bo'u. Garuu Rabbiin na rakkisin. Maakii keessan Oromoodhaan iyyitti. Maakii, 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 maakii Oroo, maakii keenya, qabsaatuu keenya, qabsaatuun keessan hadha keeka muraa jirti. Qabsaatuun keessan hadha lukkuu hojjattee lukkuu wanni achitti ruuza nyaataa jiran. Kanaaf takkaa deemte isaayyuu waa'ee isaanii naasa'aa ture. Maaliif akkas godhan? Tokko tokkoon isaanii har'a Wallaggaa irratti dhumate, maakiin keessan gangalataa turte miti eengadda. Wallaggaa irratti namni dhumate, lammii koo dhumate, saba koo dhumate jedhaa turte. Hadda garuu keeka muraa jiran, caffaraa jiran, yoo miidiyaa irra baasan in arrabsitani ka. Jiru live irra naa himaame, warri jiru jettani, warri hin jiran jettan lakkoofsa 1 naa tuqa. Warri jiru jettan immoo mee lakkoofsa 2 naa tuqa. Hin baani ka, yeroo akkanaa namni akkamitti ba'a? Sobee fakkeessuu, miidiyaa irratti fakkeessee sadaqaa guurrachuu tu wallaahi hin godhu Oromoo ko. Ani isin sobu wallaahi, mee takkicha isaanii mee deemaa TikTok irra barbaada. Hin jiran, hin jiran, hin jiran. Akkamitti galanii isin attaallalaa jirani ba, isin gowwomsaa jirani beektu. Waraabbadhaa, gadhiisaa, waraabbadhaa, kan isin fayyada, isin fayyada. An kan na gube, kan na gube, kan na gube, na gubeen beeku, na gubeen beeku. Anarratti nama ta'anii anarratti ufanii miidiyaa kana fattiyaan Clorox dhugde jettee, maakiin gaafa Clorox dhugu yoo yaadattan, "Oromoo na qaqqabaa, duutee jirti, Oromoo koo, Oromoo koo" jettee dhiyyite isa har'a na tuffatanii saree gadi na godhan. Kana akka dubbatte naan jedhina. Kanaan darbee sinitti himeen jira. Ani taphachuufi miti. Atuun nan taphadha jedhee beellame. Hedduu diyaasporaa hedduun na jaallata. Oromoo hedduun na jaallata. Oromoo hedduun na jaallatti. Oromoo hedduun na kabajdi. Oromoo hedduun na kabajdi. Garuu Oromoon barachuu qabdi kan. Isin Oromoo hedduun na kabajdi. Oromoo hedduun na kabajdi. Garuu Oromoon barachuu qabdi kan. Isin Oromoo barachuu qabdan. Copy link, share, share godha. Nan laalinaa, copy link, share, share godha. Nan laalinaa, na laaluu qoftaa taabis godha. Na darbata. Oduu jettanii dhaggeeffatina. Iccitii baasaatti, iccitii miti kun. Har'a dhumataa jira. Ummata Wallaggaa dhumataa jira. Jarri keeka muranii isinii caffaraa jiran. Kanaa hin amantanii? Hin amantan. Garuu har'a ani kan isiniin jedhe maaliifi an kana kan isitti himaa jiru, tokkummaa Kaayiroon jedhina. Tokkummaan Kaayiroo keessa hin jirtu. Fakkeessitoota qofa jira. Oromoon Kaayiroo keessa hin jirtu. Isin silaafuu Oromoon keenya Amaara arrabsina, Amaara xiqqeessina malee Amaarri wal cinaa dhaabbatti. Tokkummaan kan jammaru sila anarraa ture. Ana kan kabajaa kennee fi har'a miidiyaa irra fideen nama godheen, famous godheen, idimee kiyya famous ta'anii asirra. Wallagga keessatti kan umataa jiru lammii kee miti. Jarmarroo kee lafa kaa'e, abbichuu kee anan mataa dhaggasii deebise. Jawaar lafa kaa'e. Har'a jechuudha. Waa'ee siyaasaa sun ta'e, waa'ee lammii keenyaa, waa'ee lammii keenyaatu jira. Jarri garuu keeka muranii caffaraa jiran. Kana quba qabdani, quba hin qabdan. Maaliif yoo naan jettani? Nan deema karaa guutuu, Fatiyaa paartii keessa jirtu. Fatiyaa paartii maali? Paartii maakiin qopheessitee gadda hin mo'anne isarratti paartii qophee. Paartii maali? Paartii. Ati nama sila siin famous ta'ani, namni hundi gurra na duuche karaarra ba'e. Namni hundi gurra na duuche. Paartii maakiin qopheessite, paartii maakiin qopheessite naan jedhan. Jennaanin dhiisaa Oromoo koon jedheen, paartii maaliiti jennaan dhugaadha. Hundi yaa'ee achi deemaa jira. Paartii maali isinitti dhaga'ama Oromoo mee? An taphachuun barbaadan ture. Maaliif hin dhiise? Lammii kiyyatu biyyatti dhumataa jira. Situu diriiree of qochisiisee jedhe gaarri lafa diriiraa gadi ilaale. Ammas diriirtee of qochisiistaa? Moo gaara taatee of kabachiistaa? Amma salphattee qeen kee jeeqama moo ulfaataa taata tulluu beekama. Ammas muramtee dhiiga cobsitaa moo burqaa yaaddoo kee qottee gogsitaa. Tokkummaa dhugaan seenaa hojjettaa moo bara ittaanus kai kai jettaa. Kan darbeerraa baradhu waan siif ta'u maladhu. Waan dandeenyu hundaan dhaabbilee garaagaraa gama ustaazotaatiin gara abbootii amantiitiin waan nyaataaf ta'u hunda geessinee ergineef. Lammaffaallee itti deebiin akkasuma faannoo fi liyyuu haayilii amaaraatti ergan. Sadaffaallee bara 2021 keessa indoom seensuma gara 2022 kana keessa itti dhaabatanii uummata walloo fixuu jammallaan obsa abdiisaa fa'aa waliin ijoolleen walloon jiranii mootii dingoo fa'aa nama hedduu waliin taanee ziizoo fa'aa iluu fa'aa wajjin taanee kana booda uummata wallootii xiyyiitii bituu qabnaa jennee murteessine. Xiyyiitii bituu fi qabna malee walloon mana irraa buqqisanii nuti ammoo yeroo hunda daakuu ittiin erginu jennee murteessine. Waan dandeenyu hundaan sochii dandeenyu godhaa turre yeroo sanitti. Harki caalaan nu milkaa'eera jedhee abdii qaba. Kanaaf furmaanni jiru akka reefu Usmaan jedhee ormi hojjetaa irratti nu beekan. Har'a yoo akkana bakka tokkotti nu argu diinni keenna hojjetaa jiranii maaluma qabatanii gadi bahuu hedanii ummanni kun yoona waan guddaa wayii yaadee irratti nu beeka. Nu garuu guyyaa hunda asuma irratti wal argaa tokkummaa maalii akkas godhu qabna jennee haasaan fidnee deema. Ila fakkeenya waan tokko isin haa kaasu. Namticha tokkotu jedhan abbaa qabeenyaa guddaadha. Miidiyaa wayii irratti affeeramee dhufe. Qaallittiin isa affeerte gaazexeessituun akkamitti abbaa qabeenyaa taatee naaf him jettee gaafatte. Jettee gaafattee jennaan inni ammoo gaafii isiin gaafatte dhiisee cheekii baasee qarshii meeqa siif haa kennuu jedheen. Ani gaazexeessituudha kan si gaafadhe akkamitti akka abbaa qabeenyaa taate naaf himii siin jedhe malee maallaqa naa kenni siin hin jenne jetteen. Jennaan maarree jedheen. Ani sababni cheekii baasee maallaqa meeqa siif haa kennu siin jedheef akkaataa ani itti qabeenya kanatti argadhe sitti agarsiisuuf ture. Kana jechuun ani jireenya koo guutuu irratti carraa argadhe kamiyyuu dabarsee hin beeku. Reebu osoo yeroo an cheekii baasee maallaqa meeqa si haa kennu siin jedhu sani miiliyoona hagana barbaadanaan jettee jiraatte hangatii qabeenya qabuuf siif kennaa ture. Atillee carraa kana fayyadamtee abbaa qabeenyaa taataa turte. Garuu sababa carraa an gaafii an si gaafadhe kanatti hin fayyadaminiif ammattillee abbaa qabeenyaa ta'uu hin dandeenyu yoo ka fuulduratti illee taatu. An garuu carraa argadhe kamuu dabarsee hin beekuu jedhe. Sababni dubbii kana isinitti himuuf Oromoon yeroo ammaa kana keessatti carraa guddaa argannee jira. Itti fayyadamuu dandeenya taanaan. Waggaa 2 gandummaan wal nyaataa baanee wal fixaa baanee. Mangistii maalidha? Torbaan 2 kana keessatti uummanni keenya 500 ol ajjeefame. Uummanni keenya 400,000 ol buqqaafame. Uummata kana deebisanii ijaaruudhaan wanti mangistiin jedhe tokko jiru. Homaa caluma jedhe rakkuma keenya. Mangistiin keenya waa'ee misoomaa TV'n keenya TV'n naannoo Oromiyaa OBN waa'ee Malkaamuu Tabajjee waa'ee Alamaayyoo Galaagaa haasa'a. Maalidha? Mangistii ati eenyuun bulchaa jirta? Uummata Oromoo moo uummata Bujumburaaf Burundii bulchaa jirta? Akkuma keenyaa cal jette haa ta'u. Ara mangistii waa jedhi uummanni rakkachaa jira. Ara mangistii waa jedhi adaraa eeggi. Oromoon 400,000 ol gargaarsa keessan barbaada. Lammiilee keenya Wallaggaa irraa buqqa'aniif gargaarsa sassaabaa jiru. Feesbuukii irratti taa'anii girgirii uumuun achirra taa'anii boo'uun waan qabu. Lammiileen keenya gargaarsa keenya barbaadu. Hundumti keessan waan qabdaniin, waan nyaatamu, waan uffatamu, waan dandeessan hundaan kottaatii gargaara. Boolee kennaa hotel dhuftanii yoo nuu kennitan nuti isinirraa fudhannee lammiilee keenya gargaarsa barbaadan bira ni geenya. Kottaa Oromoo bira dhaabbadhaa. Oromoon 400,000 gargaarsa keessan barbaada. Tokkoon du'a tokkoon ajjeesisa dhufaa.